Qabaa itti fufuu qabaa. Tarkaanfiin finxaaleyyii naannoo Amaaraattis, naannoo Oromiyaattis, naannolee hunda keessa ta jirtu irratti fudhachuun sirriidha. Tarkaanfiin itti fufuu qabaa. Nutillee ni deeggarra. Nutillee waliin taanee irratti fudhannaa. Raayyaa ittisa biyyaa keenyallee moggaa dhaabbanne nageenya keenya tasgabbeessinee. Mootummaan finxaaleyyii biyya jeeqxu, ta biyya teenya kuffisuudhaaf kaayyoo garaagaraa qabattee deemtu, achi keessaa bifa kanaan baasuun bareedaadha. Illee abshiir jechaa jabeessuu qabna. Waan irra dhumnu san biyyattii teenya iddoo dhumne illee dhumneetu waan hin taanu ni argamsiifna malee namni nu eeggatu hin jiru. Uummata Oromoodhaa namni dura ni dhaabbanna jee qalbii nagaatiin nu dura dhaabbachuu danda'u garaa bal'atee. Tarkaanfii fiixaleeyyiin naannoo Amaaraa uummata Amaaraa guutuu osoo hin dabalan uummata keessaa achi ba'uun uummata Oromoo qofa irratti yookaan Itoophiyaa qofa irratti osoo hin taane uummata Amaaraa irratti illee dhiibbaa hamaa geessaa jiran. Oomishaa fi oomishtummaan isaanii akka hin dabalamne, qonni isaanii akka yeroon qotamee galma hin geenye rakkoo hamaa uumaa jiran waan ta'eef, rakkoo kana dandamachiisuuf mootummaan tarkaanfiin fudhataa jiru tarkaanfii baay'ee barbaachisaa fi tarkaanfii walgitaa. Kanaaf isaan faca'anii ribaa keessa yookaan immoo caakkaa keessa seenan immoo bakka isaan seenanitti uummannis eeruu kenne, uummannis mootummaa hojii ta'uun tarkaanfiin barbaachisu irra fudhatame, uummannis qulqullaa'ee, naannoonis qulqullaa'ee hojii misoomaatti akka deebi'amuu qabu saffisaan cimee itti fufuu qaba akkuma amma itti deemaa jiru kanatti. Kanaaf gochi kun yoo bakka jirutti dhahamee dhaabbatee hin hafin, oomishaa fi oomishtummaan naannoo sanii dabaluu hin danda'u. Oomishaa fi oomishtummaan naannoo sanii immoo ka biyyaa irratti dhiibbaa geessa waan ta'eef, inni kun cimee itti fufuu qaba. Wanti godhamaa jiru kun hawaasni nagaa keessaa tuqamaan jiru waan ta'eef, fiixaleeyyiin gocha kana godhaa jiran jawwisaan inni kun dhaamuu qaba. Dhaamuu qofa osoo hin taane bakka seenee bahetti hiikkachuu qaba. Mootummaan tarkaanfii